Aye, durandurse obolibani radio kalecho laguma oromoya wajini gafi devi wat ukeseni galasoma shininyeta. Ya, isanile wana fetani galasoma. Me irsade ngadabaye irrati labdeni shani walinde maature. Kanakesa tamu odiesi okase oromo taba ada demokrata ya oromo. Akami mari ke sa bauden ewanka. Actually, yo la letting gen adi demokrata romo finjed oje kara na bafurwali na romo afurwali ni wal kunnam tika ba kunnam tika ni yero era ratta sa hudan akka dimma romo ratta wali na sobtu wan dimma romo ratti akka tarkaasi tokko fuudhan waliigalteen tokko ture dhaabbati sun ABO ODF ABO tokko milkaa'aa turanii mariin kun yeroo dheeraa ji'a lamaa saddeen tokko caalaa fudhatee ture garuu wanni gaafas irratti walii galame tokkoffaa dhimma Oromoo irratti waliin hojjechuu lammaffaa wal abaaruu fi wal xureessuu dhiisuu sadaffaa dhaaba nagaa waliin Romu dhabu ka jedhu kanirratti adoo waliigalaniitin adoo kunin ummatatti ibsameetin ummatii walga'ii Minnesota keessatti godhametti ummataa ibsameetin adoo kanirra jirru ODS addi dimokiraataa Oromoof hin jedhu dhaqeetin Gumboot 7 waliigale ENM waan jedhan Oromo Ethiopian National Movement waan jedhan jaaruma akkasii dhaabannee jedhaniitiin uummata tibsanii kana yoo naallee si jennu tokkoffaa walii galtee keenna ka fedhii uummata Oromoo hordofnaa qabsoo uummata Oromoo afaan tokkoon dubbanneetiin geegessinaa qabsoo irratti wal gargaaraa yaadu jedhu sun waan faallessuu fi yeroo dheeraa fe'e. KWO akka warri kun waan kanarraa adabatu waan jarii waan kan waliigaltee Gumboot 7 waliin gale sun keessa bahu dhiibbaa guddaa godhaa ture. Hasaasuuti ammoo dhiibbaan sun firee hin arganne kanaafi KWO ibsa tokko baasuu qabaa ture akka ODF waliin hojjechuu hin danda'e maaliif galiin tokkoo miti. Fedhii uummata Oromoo irratti hojjechuun kan wal faallessu ta'ee nu walabummaa Oromiyaa jedha KWO jarri ammoo Itoophiyaa dimokiraatessuu Itoophiyaa keessatti federaalaan buluu waan jedhuu fi kun waan wal dhahu waan ta'ee fi KWO ejjennoo tokko fudhachuu qabaa ture. Maaliif xurii uf dibuu warra kan waliin ta'uun xurii uf dibuu. Maqaa of xureessuu political programming yookiin kaayyoo siyaasaa KWO rakkoo keessa buusuu waan ta'eef KWO kun ejjennoo tokko fudhachuu qaba ture
ejennoo inni fudhatan irratti tokkoffaa jaarmoota kana wajjin hojjechuu irra ODS waliin hojjechuun bu'aa akka hin qabne arguudhaan ibsi kun bahe ibsi kun wanni inni irratti hundaa'u kaayoon uummata Oromoo sharafamuu hin qabu caccabuu hin qabu jedha. Fakkeenyaaf kaawaa'oon tartiimoo qabsoo hordofuurra ka'ee olola dharaa hirkannoo alagaa fi diina balaaleffatee uummata Oromoo abdachuun mooraa walabummaa Oromiyaa jabeessuu furmaata warraa fidaa jedhee amanaa waan jedhu nutti isa keessa jira. Kan jechuun maali? Moonaa qabsoo Oromoo jabeessuu uummatni Oromoo qofa irratti hirkachuu kanatti rakkoo saba Oromoo hiikaa waan jedhurraa ka'eeti. Ibsi kun bahe, ibsi kun yoo bahu har'aan jalqabeeti akka ODP waliin wal quunnamtii hin qabne akka waliin hojjechuu fedhiin hin jirre ibsi kun bahe. Tole, galatoomnee obbo Dhimal ammallee asumarratti duraan odoo uummata Oromoon ijaarin, humna Oromoon ijaarin bu'aa nuu qaba jedhanii asillee dhaabatanii achi dhaabatanii himannaan isaanii maali walgahii kanarratti kan dhiyeeffatanii nuti warra isa waliin wanti dhaabannuu fi odoo Oromoon hin ijaarame Oromoo humna hin godhin wanti garas hin geesse maali jedhanii waan isaan pooyintii gaariin kana kanaaf achi dhalte jedha. Gaaffiin kun walgahii dheengadda Washington keessallee ta'ee ture. Yeroo kana walqunnamtii qabna. Walqunnamtii goonarratti Itoophiyaa federaalaa bulchinaa waan jedhu fakkeenyaaf tokkummaa isaanii irratti warri itti walii gal yoo jiraateef hin jedhe mirga sabootaaf kam lammoota otoo shasharafiin jedha. Afaan Amaaraatiin laayinii lamaan tokko sii dubbisa. Itoophiyaa agaraawwan miidhaginaaqee raayyi Itoophiyaan lu'aalaawwinnet yemmittabbaqibbatin yaagarasuun biheerasaboot mirti taasharaadas mikabbaribbat baahilaachoo taarikaawwinnaa maahibaraawwi keessochaachoo mintabaarakubbat hulluun yaagarasuun hizboot bezeegne saasuu kakabroo beeg fiit dookunnet yemmittanaaggadubbat innaa dhigeet bilxiginnaa sirfanibbat dimokiraataawwi yoone federaal sir'aat masirat na'uu jedha. Wanni tokko toopikiin tokko irratti waliigalan. Akkana jechuun maali? Ishuun afaaniin yoo jara ilaalamee hin jiru jechuun kun afaaniin yoo ilaalanii mi'aaha. Garuu waan jalaa dhokatetti jira. Wanni jalaa dhokate maali? Mirgi sabootii wanni uummata irra dhokfame sabi tokko abbaa biyyummaa isaa mirkaneeffachuu dura dhaabata. Kuniyyuu mirgi saboota shasharafuu ta'uu isaa hubachiisa. Kanammaffaa afaan isaa afaan hojii ta'uu hin mirkaneessu waliigaltee warra kun. Soo kanaafi yoo ati gaafattu mootummaa federaalii dhaabnaa jedhamane kanaaf mootummaa federaalii dhaabnaa Oromoo kanatti irra jiraa jedhaniiti. Sababa yookaan jechinam geessatu tokko namaa kennu hin danda'an garuu mootummaa federaalii dhaabnaa jiru. Mootummaa federaalii kan keessatti eenyutu olaanaa, eenyutu jala tahaa, qabeenyi saba Oromoo akkamiin eegamaa, mirgii fudhatama akkamiin deebi'aa waan jedhu tokkollee hin ibsu. Yaas gaafattu wanni tokko kan warri deebiseetiin kana kanatti Oromoo bu'aa qabaa. Jedhee kun jiru ibsu hin jiru gaaffiin asumarratti kan jedhu laali waan jira muka walitti guuranii ijaaran federaala sanu sabni Oromoo odoo saba Oromoo hin qopheessin sanumaafu saba biraa rakkoo biyya sanii rakkoo dhibba kaasiin duraallee argine kanaaf kana odoon qopheessin amma gaafii Oromooti waa'ee Oromoo bakka buunee achi dhadhee yoo jedhanii. Uummata Oromoo ammallee kanaan bulaa murteessaa san uummatatu murteeffata. Walabummaallee yoo ta'e uummatatu murteeffata erga biyya isaa argatee booda. Amma garuu asitti bakka kanatti wanti sabni Oromoo odoon ijaaramin, sabni biraallee odoon ijaaramin
federali akami ijarani federali sumali ni arite mali ni jar federala kuno oromo oromo de irade mani oromo tiyatani oromo rafagatani ti sabato kochati galani akami ta ajeda me sami ingafan ya chirre log wani kun akami sahara ta ko mamma oromo so piyada chukadda long chain lo ni evelu kes olani ti long chain lo ni evelu galin olani tokomit yolon evelu lon evelu long chain lo evelu kes olani yete long chain ke long kopati kan gune yetu lon nama kes ol olamane loni kopati ol dendana kini ti yetu yo federana umna jeder atu umma toromo akumati yetu jari in kopetin in itin sochin tatetini federali tuta gara jete gimbot sebeni wali gante atin ummat kupa ejachu hundende ne ummat humnin kamne kanaf antetin namastil kanna ajachu da hika nisa hika bera hinkabu so kana yon alay tugenne federali olantumma ilman adashat ujarramu federali akami yo jettin kintaltu wanne as argitumani olantumma ilman adashat ango politikalle kanan adalle kanan karahun danu olantumma ka ilman adashat yiken numale ka oromo of adashot walkitese oromo humnikabase mirgisa iti tifachu din ufirra ikkisu kindenda o federal akkan tani garsis maaliki ammatan ormon unnikabu dakeetin ilmaan abashatin matanu kabajatu yes it is the carbon copydek opidio tibreen ammatan kenniteetini federal jette waan feetu ormea keeset waan feetu baden keeset waan feetu gambella keeset gossani male loo namoota angori jiran jijiran male wanni toko kajijirama wanni jarin agartis wanni jarin mullis wanni ummati tabbachu danda to kolle hinje tole amalle me dabbe rirada da fami amma dabbe summa oromo qama ce umsa akkasu hadi si adabbe summa oromo to come dabbe la mankan to kuma fi fido akaba e walit ya tani gar to kumurte fatanga si tani le amma dabbe la man kunino e sadabata waye wala mafi to kuma ummata oromo rakke e sadabata ni la dabbe kullama na gamma ummani wa ambe ku barbado yo amma kapso oromo jarmawo ta alijiran kanat yo fan kadame biya kabane shi ka ganto kona jiran kan yo la ne tijenne batlama to odu dande warra olantumma ito ilman abasha daggarufi warra aadaan, siyaasaan, seenaan, ekonomiin abashooti olaananiitin mo Itoophiyaa keessa bulla warra jedhuufi lakki kun saba oromootiin fuudhu ka saba oromootiin fuudhu sabi oromoo dammaqe jaaramee hidhateetin diina kana isirra kaasaa gruupii jedhu lama jechu ODSCC abaawo tokkoome carbon copy garaagarummaa hin qaban federaala jedhanii iyyaa oolammale federaalizimiin kuniyyuu kwaalitii akkamatti inni qabu maalirra akki inni dhufuu danda'u warra ibsuu hin dandeenye jaarmaaltuu kaana san abaawo qaamca'umsaa fiidoo akubaawo kaawaawoni ilaalcha tokko qabu ilaalchi tokko takka warri qabkuni tokkoomaniitin ummat oromoo dammatanii ummat oromoo jaaranii ummat oromoo hidhachiisanii diina judda saba oromoo irraa kaasu qabeenni saba oromooti akki inni deebu tattaaffii godhuudha kan irratti dhaabotu kun arfan kora kan keessatti kora Washington keessatti afaan tokko dubbataa turanii yoo walga'ee keessatti jeeqamii dhalatu isteeppii lammaffaa yookaan tarkaaffii lammaffaa akkam ta'uu qaba jedhaniitu wal mari'atanii waliin hojjetaa turanii jechuudha yoo suuraa mana sun keessa jiru ilaaltee sun jette arfan gam tokko warri Itoophiyaa jedhu lamaan ammoo gam tokko akka jiran agarsiisa so kanaafi
والجاهز الكاسد هوا اوف قامش او مساء الدوت هوا اوف فيدو الدوت هوا اوف قد تركوما بلسوما امات ارمو الدوت جرا جروما هنجر نمي دينا ولين دابنا جديت ركتا سوري جرا لمان في او جي في في اباو تقوم amma me suni akasitti mai ratti mal murte titani ba ta ni akami wadi galte akami ta eti na damba kan yeccu mana sankaisa so mal botani wal gahe kan ratto wanje jare kun dokumenti lam de ce dokumenti to ko to kuma romo asirmi godu yo kan mirkanesu lamma fa irbo romo jedani irbo kati kaku romo jedani tin dokumenti etiopia federalism Ethiopia deegessitu nudeessani hagi danda'amu cufat akka dokumentiin sun fudhatamu jaarmaawoti biratti hin qabne nu jaarmaawoti arfan dura dhaabbanne dur dhaabbachuu irratti adun ta'inu kun oromoo bu'aa hin qabu kun oromoo bu'aa hin qabu jechi kun Ethiopia fayyada malee oromoo hin fayyad jechuudhaan tokko tokkoon keessa deemne fulaa Ethiopia itti fayyadamtu ofi فلا أرمو لتقيتهم تشوف قرسيسناتي دوكومنتي سرعتين كودان مركانيسناتي غرغربان دوكومنتي خراج أرمو ساتين متوفني نو أرسان إهن ديني جاري أرسان أمو دوكومنتي مركانيسنا جاري حاكا وتعمو ركون لو مرات جاري كابتمال ساتي أكي جارمي أفور مركانيسو جيد أرغاني جنان جاري مركانيس اللي أمتا قدباسانيس إلا مركانيسنا mirsine sani injen ugom sani injen wani wari je mali ummata gadbahede taboti sudatani le injiru taboti sudatani le injiru so kana iru de gnete irra tojenna dokumenti kan jarmau ta tirgina jida kana ala to wani shigar si somali wani acike ta tuba somali oromo ka dukku dutate wanjira gabe ta dentro hare ti jartese sab oromo garbumma fi qopesu tdenta gaatin ummati oromo fi gaafachu qabu kan antemat me odo yaad makana wal qabateti ni wali galatti dokumenti ni lama diate jette to kwae oromo to kontu to kwae federalizm ni to mari fi ro amma kanatti odo manni oromo to ijarame waan ummanni oromoo barbaadu hin gaafatin maal gochuu dokumentii waa'ee Itoophiyaan waa'ee oromoo dansaa qabdu biyya keessattuu fixaaran kunoo itti duulanii ummata akka hin jiraanne godhaa jirani. Kanaafi maali dokumentiin Itoophiyaa barbaachise jiran achi keessa yoo gaafii gaafatta. Obboleessi yoo waan tokko laallee hin jenne garooti kun maal barbaadu gaafachuu qabdu. garooti kun wanni warri barbaadani ummata oromoo faanoo irra jettanii fardi yaabbataniin yookaan riqicha mukaan ol koraniin tolfachuu malee ummata oromooti dhimma hin qaban ummati oromoo rakkate ummati oromoo du'e ummati oromoo saamame ummati oromoo hidhame ummati oromoo buqqa'e tun ishuu warraatii miti ishuu warraatii miti ishuu warraa maali karumta'eenu oromoo burjaajessine oromoo gowwoomsine angoo Itoophiyaa keessatti argachuudha mishinii warraa kana ummata ijaaruun mishinii warraatiin dippiloomaasiin humnitii keessa hin jirre eessa dhufti addunyaa gubbaatti eessatti hojjattee jirti dippiloomaasiin denebaatiif waan humnirraa dhufaati warri kun adoo humnayyuu hin ijaarin yoo dippiloomaasii ka'uumu taate humnitii warri abdatu humna oromootiin soo kanaafi rakkoon. kana kana mul'ataatiin jechuu barbaada. Tole waa'ee oromoo ijaaruutti hoo maal barbaachisa oromoon ijaaramuu qaba yoo jedhan kun dargaggeeyyii maali jedha yaada lamaan deema dhaaba kana keessallee yaada lamatu dhufee ture duraanuu rakkoon qabsoo oromootu kan maaliifi yaada kana qulqulleessanii dursa oromootu jiraachuu qabamoo Itoophiyaa ijaaruun waan biraati maaliin ijaara Itoophiyaa yoo oromoon hin jiraan. Look, seenaa qabsoo Oromoo keessatti waan tokko hubachuu qabda. Seenaa qabsoo Oromoo keessatti yoo yaadii mirga Oromoo falmuutu jalqabu Oromoon impaayira jaarmii qabu impaayira deeguu malee jedhama.
yaadi buura mirga saba oromooti falmuuf laftaa hale oromoon impaayira gaarii hin qabu impaayira diigu malee jira warri kun ammoo warri impaayira sun keessatti bu'aa mataa ofii barbaadu malee warra oromoo gaaree oromoo qindeessee oromoo dammaqsee hidhachiisee lolchiisuuf qophaa'een impaayiri sun keessatti yoo waan ilmaan abashaa nuu qooddu arganne nuu gahaa jedhu malee just forget uummata oromoo uummata oromoo fedhii isaanii keessa hin jiru uummata oromoo reefuus hin jedhee jira riqaadha gurmuu isaa irra jettanii aangoo ilmaan abashaa namaa kennitu fudhachuuf fiigan malee uummata oromoo jaaranii uummata oromoo abbaa biyyaa tolchuu fi uummata qophaa'ee miti uummata fedhii qabuu miti yoo maqaa taasisa malee. OPDO bii jirtuu fi OBSR jiru kan garaagarummaan hin jiru beeku garii lachiyyuu tokko ashkarii Tigreeti kaan ashkarii Amaaraati. Mee amma dhumarratti uummanni Oromoo yaanne akkanaa kun dhalatee yoo qabsoon Oromoo haala amma uummanni Oromoo biyya keessa dhumee kun dhumaa jiru kun biyya alaati ijaaramne Oromoon humna ta'aa jedhameetiin abdii guddaan eegaa ture. Yoo bifa kanaan dhufu fuula lamaani uummanni Oromoo maal godhuu qaba jetta walii galatti. Uummata Oromoo ta'an jiru kuni inni mataa isaatu rakkoo qaba. Yoo dibbeedhaan hancuuf ka'eetiin shubbisuu malee yoo dibbeedhaan hancuuf ka'eetiin ragaduu malee dibbeen sun jaannataa nu dhaqqamuu jaannamaa nu dhaqqee gargar hin baafatu. Namni iyyuu kun namni maqaa Oromootiin iyyuu kun ufii waan nyaatee dhugu maqaa Oromootiin barbaadachuu jira moo nuuwa barbaaduu jiraa jedhee gargar hin baafatu. Uummata Oromoo inni mataan isaa ala kanarrattoo guddoo qaba. Dammaqqiin isaatu laaftuuf kanaafi uummata Oromoo ala kanatti filaawwanni inni ta'uu qabu fedhii walabummaa Oromiyaa jala qindaa'ee uummata Oromoo fedhii bilisummaa uummata Oromoo jala qindaa'ee jaarmata walabummaa bilisummaa jirqarfan kanatti hirkateeti uummata biyyi keessa jiru suniif laa dawaa tahuu danda'uu qaba. Garuu uummati asiin kun maali? Wamnami jedheen akkumsaa ko'eessa yoo erga soddirri buusaniitiin durqaban loon arraabaniitiin nama mirga suni Oromoolleen namni tokko dhufeetiin dibbeetti dhaanee naan ala kanatti dibbe sun dhuftee sirbuu malee waan kan maaliif warri kun waan kan mata'aa jechuun ilaallatu. Arrannoo uffumatti isatti gufachiisa borillee isatti gufachiisa amalitti taasee jirti. Womargan gurri qabanii faan fiiguun amala ala kanatti taasee jiru. Uummati biyya keessaa ammoo dammaqee hidhachuu fi diin ofirraa ittisuuf tattaaffii godha. Suniyyuu uummata ala jiru kanaa galaa hin jirtu. Akka uummati Oromiyaa malee waan dhibina irraa fudhanne galaa hin jirtu. Rakkoon uummatiin mataan isaa sun rakkoo qaba. Warri uummata guddaa jechuu caalaayyuu. Obbo Liibanii yeroo kee fudhattee gaafiif deebii reediyoo kallacha walabummaa Oromiyaa wajjin godhuu keessatti baay'ee galatoomi siin jedha. Asillee baay'ee galatoomi ammoo dhaamsa gabaabaa tokko uummata Oromooti qaba. Uummata Oromoo of eegachuu qaba. Uummata Oromoo waan argitu faan fiigu dhiisuu qaba. Uummata Oromoo karaan kun garamiin nu dhaqaa jedheetiin gaafateetiin bitaa mirga gubateetiin wafaan bu'u malee calliseetiin. Ka'eeti waa guurrateetiin fiiguu kana dhiisuu qabaa. Kanuma itti dhaamadda. Uummati hin jaaramin, uummati hin dammaqin, uummati hin jaaramin, uummati hin hidhatin. Federaalizimii sunittiyyuu waan hambaa warri aangoo qabu nyaate yoo irra hafteetiin argate malee federaalizimii jaree amma ODS oofan sanayyuu keessatti yoo hiyyoome malee. Yoo garbicha ta'e malee yoo namaa gadi ta'e malee olaantummaa hin argatu. Uummati Oromoo of eegachuu qaba. Uummati Oromoo waan deemuu jira bitaa mirga ilaaleetiin hubachuu qaba. Wahubadhaa adoosaan hin fiinne wahubadhaa jedheetiin dhaamsa dhaamachuu fedhaa fayyaa ta'e. Lubbuun koo baatu namni koo. Dhaggeeffattoota keenya kabajamoo qophiin har'aa jennee kanumaan xumuramee jira. Torban sagantaa birootiin walitti deebina. Warra torbaanii mu'aa taasisuu jecha an furtuu seenaati. Bishuu roobaa wajjin ta'uun kanumaan nagaatti isiniin jenna.